Ilmaan meeqa qabda? Ilmaan waa xiqqumaan qaba. Dardara jahaa fi dubra lamaan qaba. Saddeet qofa? Dhiyoo tana ilmoo barbaadeetiin wallee ilmoon na keessa haftee jee haakima dhaqe. Na marammaranii gurra kana keessaa qofa ijoollee 38 na arkan. Amma haareetti horuun fedha ammaas saddeet sun naan gayu. Saddeettan lama security officera, tokko doktora, lama naggada keessa jiran. Intalti tiyya nursingii baru jirti. Dhaabdee karatti amma xiqqasho hin taaneefi. Lama ammaas takka ta amata kana dalaga barnoota eegaltee jira. Abdurrahmaan xiqqaan kiyya amma kinder seena. Akkasi saddeetin qaba.